ነበርስሲ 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 መቃ አባ መቃ ይልማ መቃ ቶኮን ኣሚን maatiiwwan waaqayyoo waaqayyoo kan isin jaallatu isinis waaqayyoon kan jaallattan biyya keessas biyya alaas kan jirtan miidiyaa kana kan aggeeffattan sagalee waaqayyoo kan itti barattan jireenya keessan kan itti fooyyeffattan ijoolleen kiristoos ijoolleen sillaasee ijoolleen maaramii ijoolleen qulqullootaa maqaa waaqayyootiin bakka jirtanitti akkam jirtuu akkam yoo nageessanii ameen maqaan waaqayyo abbaa keenyaa uumaa keenyaa bara baraan kan galatoome nuuf yaa ta'u anis sagalee kan akkan dubbadhu isinis bakka jirtanitti sagalee kana dhaggeeffattanii itti akka fayyitaniif waaqayyoo umurii laateef abbaan keenyi uumaan keenya gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos maqaan isaa bara baraan kan galatoomeef kan olol je'ee nuuf yaa ta'u har'a akka fe'a waaqayyoof akka jaalala waaqayyootti kan anaaf isin waliin barannu seera uumamaa boqonnaa sadii lakkoofsa sadi irratti kan barreeffamee jiru ta'a jechuudha innis ija isaa irraa hin nyaatinaa isattis hin bu'inaa kanaa achi hin duutu jedha ija isaa irraa hin nyaatinaa ittis hin bu'inaa kanaa achitti garuu hin duutu jedha jecha kana kan argannu macaafa uumamaa boqonnaa sadii lakkoofsa sadi irratti ni arganna ijoollee waaqayyo. jechi kun immoo jecha kana kan dubbate waaqayyo abbaa keenya uumaa keenyaadha jechuudha eenyutti immoo dubbate abbaa keenya addaamiif haadha keenya hewaanitti dubbate jechuudha hin nyaatina muka hin nyaatina muka kan irraatii gaafa nyaattan hin duutu du'a barabaraa duutu jedheeti waaqayyo abbaan keenya abbaa keenya addaamiif haadha keenya hewaanitti dubbate jechuudha. macaafa kana keessatti egaa jecha kanarratti kan nuti argannu inni jalqaba haxxummaa bofti dhakeenya hewaaniif abbaa keenya addaamirratti inni hojjete isa tokkoffaa hin ilaalla haxxummaa gamnummaa bofaa isa kana hin ilaalla inni lammaffaan immoo kufaatiin dura akka hin jirre ergaa abbaan keenya addaamiif hewaan jecha kana diiganii sagalee kana diiganii. Wanta hin nyaatiina jedhaman sana erga nyaatanii boodee kufaatiin akka kufe garuu isa dura kufaatiin akka jirre hubanna jechuudha. Inni lammaffaan kufaatii ilmi namaa akkamitti akka kufe sanyiin addaam akkamitti akka kufe isa kana ilaalla ijoollee waaqayyo macaafa kana keessatti sagalee kana keessatti isa kana ilaalla jechuudha. Ija isaa irraa hin nyaatiina ittisiin bu'ina gaafa nyaatan hin duutu jedheetu. sagalee isaarratti egaa waaqayyo abbaan keenya abbaa keenya addaamiif hewaanitti dubbate egaa haala haxxummaa bofaatti gaafa ilaallu bofti namarratti haala inni hojjete inni jalqabaarratti waaqayyoo isin gowwomseera jedheeti abbaa keenya addaamiif haadha keenya hewaaniin abshaalummaadhaan gamnummaadhaan akka isaanii isa isaaniifi. Hin eeyyamamne san akka isaan nyaatan akka isaan tuqan taasise jechuudha. Har'as jireenya ilma namaa keessatti hojii hafuura hamaa hin hojjatiina jedhame isaa macaafarratti nu barreeffame sana akka nuti hojjannuudhaaf yeroo baay'ee diinni keenya. Seexanni sanyii namaarra bu'ee ijoollee addaam irra bulee ijoollee addaam dogoggorsa jechuudha. Ijoollee waaqayyoo. Kanaafuu dhalli namaa akka inni seera waaqayyoo jecha waaqayyoo eeguudhaaf. Waaqayyo kakuu godhe yookaan immoo abboommii godhe kaahe sana akka sanyiin namaa diigan ni taasisa uumama boqonnaa sadi lakkoofsa afur hanga jahaatti hinduutan ija mukichaa irraa yoo nyaatan jedhee iji keessanis ni banama jedheetin haadha keenya hewaanitti dubbate jechuudha hinduutanii nyaadha waaqayyo isin gowwomsee jira maaliif iji keessan niif banama? isinis waan barbaadan sana hin argattu jedhee bofti haadha keenyaa hewaaniif abbaa keenya immoo addaamin dubbatee akka isaan dogoggoran isaan taasise i cabalasii yoo nyaattan hinduuta ni jalqabarratti itti aanee ija keessan hin isiniif banama jedhe akkasumas akka waaqayyoo taatu hamaaf gaarii addaan baaftanii hin beektu jedheetini. abboofti haadha keenya addaa hewaanitti dubbate haati keenya hewaan jecha kana gaafa dhageessu konaaf banama taanaan anis akka waaqayyoon ta'a taanaan jetteetu haati keenya hewaan jecha kana balasii kana nyaachuuf barbaadde yeroo kanatti gaa duuni ijoollee addaamitti hin dhufee ijjisaaniis hin baname jedha egaa seexanni akkanatti saba hewaan. sobaan heewwaaniifin sanyii hewaan sanyii ala nama hundumaa jannatarraati ulfinarraa gara salphinaatti guddinaati gara xiqqeenyaatti sanyii addaan gara lafa kanaatti fidee jechuudha seexanni sobaadha abbaa sobaatis kanaaf yommuu sobu isa garaa isaa keessa jiru ini dubbataa jedha wangeela yohannis boqonnaa saddeet. Lakkoofsa afurtamii afurii irratti jechuudha. Isaa garasaa keessa jiruu seexan ni dubbata. Egaa akkuma kana isa garasaa keessa jiru sana eenyutti dubbatee haadha keenya hewaanitti dubbate jalqabarratti abbaa keenya addaan bira gaafa deemu abbaan keenya addaan cimaa ture hinta'u jedhe isaatii booddee gara hewaan deeme hewaan irratti immoo jecha kana gaafa inni dubbatu haati keenya hewaan dogoggorudhaaf dirqamaniiru jechuudha. tokkoffaa egaa haala ittiin inni hewaaniin jannataa baase inni tokkoffaa waaqayyoon akka isheen dagattu abboommi ishaa akka isheen diddu taasise jedhu inni jalqabaa isa kana raawwate har'as ilma namaa gaafa kuffisuu barbaadu waaqayyoo akka hinjirre namatti fakkeessa jechuudha qabeenya namatti fakkeessa qarshiidhaan nama gowwomsa wanta bareedu kanaan nama gowwomsa jechuudha seexanni diinni keenya jechuudha. kanaaf ijoolleen waaqayyoo ijoolleen sillaase nuti ilaaluun hubachuun nurra jira keessumaayyuu barri keenya kun bara baay'ee hamaadha waan ta'eef bara baradhumadha waan ta'eedhaaf obsuun jabaachuun nurra jiraatan jalqabarratti akka waaqayyoo taatu jedhe jechuun waaqayyoo isinii oltoon ta'an isinis waaqa taatu jedhe akka isheen gantu taasise haadha keenya hewaaniin inni lammaffaa du'a ishee jibbisiise jechuudha. duuni akka hinjirre jirre dubbate jechuudha. Har'a namoonni baay'een mana warri qaban, qabeenya warri qaban, fayyaa warri qaban, fayyaa isa isaanii laate, isa isaanii laate waaqayyoon dagachuudhaan yeroo baay'ee duuni akka hin jirre isaanitti kan fakkaatu baay'eetu jira ijoollee waaqa. Garuu maal jedha sagaleen waaqayyoo? Jechi waaqayyoo duuni akka jiru. Maaliif? Namni hin jechuudha. namni hin boqata addunyaa kanarraati. Duuni warra cubbuu hojjetanii fida. Cubbuu hojjetanii osoo gaabbiin galiin. Osoo abboommii waaqayyoo hin eegin dhiiga waaqayyoo foon waaqayyo osoo hin fu'atiin warri du'anii isaan du'anii jenna namni warri modi gawa kayo fo wa kayo fudatani warri duani suni warri bokata disani fmo bokata ni genna kesuma qulqullo ne abolin kenyi warri sagale wa kayo dagge faccha turan jecha wa warri lallaba turan wa kayo warri ariati turan isahan bokata jenna mal duani hinjennu jechu warri duani jennu warra biya lafaa yero jiran Addunyaan kun isaanif fjirenye bara bara santifakkat isahan sun warra male jedan warra du’an. du'anii jenna jechuudha maaliif fooniinis lubbuudhaanis du'uu isaanii agarsiisa jechuudha egaa halli namaa yeroo jiraatu jalqabarratti waaqayyo abbaan keenya uumaan keenya yesus kiristoos waaqni abbaa waaqni ilma waaqni afurri qulqulluu waaqni tokko. uumamtoota digdamii lama gaafa uume du'a hin uumne ture du'a kan uume ilma namaati ilma namaatu du'a uume jechuudha. Abboommii waaqayyoo diiguudhaan jireenya bara baraa dhiisee du'a filate jechuudha waaqayyo abbaan keenya isaa hewaan ofii isaa du'a barbaade sana du'ee du'a sana nurraatii haqee jechuudha maqaan abbaa keenyaa maqaan uumaa keenyaa bara baraan kan galatoome meenuu fi haa ta'uuti ijoollee waaqayyo inni du'a keenya nurraa haqe egaa du'a kan fide fi addunyaa kanatti fide ilma namaati jechuudha malee waaqayyo du'a hin uumne maaliif? dhalli namaa bara baraan akka jiraatu jannata keessa uumamtoota hundaa irrattis akkanni aangoo godhatu taasise waaqayyoo uumaan keenya bifa saa isaa nu uume akka nuti jannata keessa jiraannu taasise jedha ijoollee waaqayyo garuu ilmi namaa hawwiinsaa baay'eedha saa baay'ee waan ta'eedhaaf du'a ofitti fidee jechuudha egaa nyaata namatti tolu hojii afuuraa irra hojii foonii akka isheen hojjettu taasise inni sadaffaa. kanaaf alli namaa eeggachuun irra jiraata mukicha irraa hewaanitti kan mul'ate mukicha sanarra hin nyaatiina jedhe waaqayyo isa hin dubbate sanarraati hewaanitti jechaa bofaasanarraati kan haadha keenya hewaanitti mul'ate inni tokkoffaan nyaata namatti tolu ta'uusaa hubatte jedha nyaata hamaa gaarii namaarraa adda baasisu nyaata namatti tolu sana ta'uusaa hubatte. nyaata bareedaa'a kanaaf waaqayyoo akka nuti nyaanne taasise jette hubannoo gaariin taane sana hubatte jechuudha lammaffuurratti immoo bareedina isaa ilaalte bareedina isa balasiin sun baay'ee bareeda ture habaaboo jiranirra biqiltuu jannata jiranirra baay'ee bareeda ture bareedina isaa sana ilaalte jedha maaliif haati keenya waan biqiltuu yookaan habaaboo baay'ee jannata keessa jiran sana ilaalti turte. Yeroo kanas isa akka ilaalte baay'ee hawwiti ture. Bofti gaafa dubbatu garuu bareedina isaa sana ilaalte. Har'as bareedina isaanii dubartoonni baay'een dargaggoonni baay'een bareedina foonii isaanii kan ofirratti ilaalan baay'een hinjiru jiru. Maaliif bareedinni isaanii sun bara baraan ani jiraatu isaanitti fakkaata? Akkana jedha Faaruu Daawwitirratti jireenyi ilma namaa akka biqiltuutii akka biqiltuu birraati jedha. birraa biqiltuun hin namni abbooliin kenya ganna hin facaasu ganna facaasan sana waaqayyo abbaan bokkaa itti roobse aduu itti baase guddisee isaatii booddee immoo daraaraa erga ta'ee booddee. Gaafa sana xiqimti yookaan immoo ji'a shanaffaa irratti ji'a arfaffaa irratti maal ta'a inni daraaree sun aduun gaafa itti ba'e bokkaan immoo gaafa badu hin gogaa Isaati boodde daraaraan sun hin harcaafata. Ilmi namaa akkasidha. Yeroo dargaggummaa isaanii bareeda. Gaafa dulluma isaa bareedinni sun irraati dhuma. Akkuma kanaas immoo hin du'a. Maaliif biqiltuuni biqiltuu gaarii yoo ta'e sanyiin isaa gara gootaraatti gala. Biqiltuun isaa gaarii yoo ta'u baate immoo ibidda itti naqu jechuudha. akkuma kana warri gaarii hojjetan jireenya bara baraa gara jannataatti seenu warri immoo gaarii hin hojjenne immoo ibidda bara baraa gara si ol gara gaha namaatti deemu jechuudha isa kana ilaala haati keenya bareedina sana hubatte jechuudha kanaafu. Isa inni lammaffaa mukicha sanarraa bareedina sana hubatte har'a warri bareedina keessan keessumaa waaqayyo bareechee funyaan keessan fuula keessan jireenya keessan gaa'ila keessan mana keessan sammuu keessan bareechee warri piroofeesara godhe dooktara godhe injiinara godhe akkasiin addunyaa kana akkasin saba keessan barsiisan isin taasise sana waaqa beekumsa isinii laate waaqa fayyina isinii laate waaqa hubannoo isiniif kenne sana waaqa keessan hin bakka jirtan jiraattanii galalni haa ta'u jechuu hindagatinaa Yoo kana ta'uu baate garuu inni isin nyaattan uffata nama sukkuumsisu taane uffata nama uffatan ta'een ukkuba isinitti ta'a jechuudha. Kanaafuu, saree itti mulate sadaffaa irratti beekumsa barbaaddee jechuudha. Maaliif? Beekumsa argattu akka waaqayyoo beekaa taatu jedhe. Har'a namoonni baay'ee beekumsa barbaacha. guddina barbaacha barnoonni keenya nuuf ifaa jecha iddoo afur hamaa kan deeman deemaniin jiru jechudha iskirbitoo saanii jireenya saanii afur hamaadhaan dhaqanii beekumsa nuu laadhu jedhanii warri mana waaqayyoo kiristoosiin alatti deemanii waaqa tolfamaadhaaf. warri deemanii gaafatan baay'eetu jira jechuudha waaqa tolfamaa nama ta'e barumsan namaa ibsuun jiru yoo waaqa ta'e malee nama ta'e kan jireenya namaa namaa beekun jiru yoo kiristoos ta'e malee yoo uumaa ta'e malee joollee waaqayyo kanaaf beekumsa barbaadde har'a waaqa malee warri beekumsa barbaadan yoo jiraatan of eeggadhaayo joollee waaqayyo ibidda bara baraatti akka hin nyaatamne jechuudha inni kanan biraan achuma irratti yaa'i qoob tokko. lakkoofsa uumamaa isa hundumaaf hangeffamaa akka ta'amuuf inni akka jaalala isaatti dhugaatiin nu dhalchee jedha dhugaatiin waaqayyoo dhugaatiin jireenya bara baraatiin anaaf isiniin nu dhalchee yookaan immoo addunyaa kanatti nu fide jedha waaqa malee yoomuu taanaan dogoggorri cubbuun seexanni anaaf isiniin gargaariitti nu fiduu hin danda'u kanaan sanyiin namaa kufe jechuu Hin mul'isa jechuudha gahaa. Kanaatiin sanyiin ilma namaa hin kufe sababa haadha keenya heewaniin sanyiin addaami hin kufe. Sababa haadha keenya qulqulleetti duburoo maaramiiniin immoo haati keenya hewaan maal gootee jireenya isaa du'a namatti fidu sana nyaata sana nyaattee cubbuu nyaattee yookaan nyaata. nama ajjeesu san nyaata sana icabalasii sana nyaattee cubbuu garaatti baattee du'a nuuf deesse jechuudha haati keenya hewaan haati keenya maaramiin immoo sagalee waaqayyo jireenya bara baraa garaatti baattee fayyina bara baraa kiristoos nuuf deesse ayyaanni haadha keenya qulqulleetti dubroo maaramii nuufaa baayatu ijoollee waaqayyo kiristoos fayyisaa addunyaa. fayyisaa hunda keenyaa kan ta'e kiristoosiin anaaf isiniif deesse maramiin jechuudha. maramii kanaaf ija keenyadha. Daandii keenyadha. Ishee malee arguun dandeenyu kan jennu ijoolleen ortodoks ijoolleen tawaayidoo callisneetuma miti kiristos isa addunyaan har'a isaaf sagadu kana isheen garaatti baattee nu deesse isaa dhiiga ishee waan ta'eef foon isaas foon ishee waan ta'eef inni waan ishee filateef Anaaf isiniif isheen haada waan taateef har'a namoonni baay'een haati keessa maaramiin isiniin kadhattu nuyi garuu isiniif kadhannaan jedhan baay'eetu jiru ijoollee waaqayyo. haada kiristoos immoo har'a namoota jirantun tun anaaf isiniif kadhata ijoollee eenyutu itti diyaata kiristoositti itti dhiyaata kan itti dhiyaatu haadha keenya qulqulleetti dubrooma. Kanaaf isheen anaaf isiniif nuuf kadhatti addunyaa kanaaf nuuf kadhatti jennee kan nuti Wangeela Yohaannis boqonnaa lama irrattis akkuma isheen nuuf kadhatte sana hin dubbata jechuudha. Isa dura hundumaaf afaan. Qabu ture jechuudha. Egaa biqiltoota sana keessatti beelladoonni baay'een afaan tokko qabu turan. Jecha tokko qabu turan. Daandii tokko dubbatu turan. Kanaafuu sagalee adda wal baasu turan jechuudha. Biqiloota baay'eetu bineensota baay'eetu jira isaanirratti abbaan keenya addaan aangoo godhate mootii ta'e akka inni isaaniin bushii waaqayyo taasise biqiltoota jannata keessa jiran jiran irratti akkasumas immo simbirroota irrattis aaboo sii kenneera jedhe waaqayyo aaboo bulchi garuu jechittii kan hin jede jedhe yeroo sanatti too itoo haati keenya nyaatiin dura hundumtuu. sagaleedhaa walii galu afaan tokko ture jechi tokko ture yaanni tokko ture har'aa yaanni keenyaan adda ta'e sababa cubbuudhaan afaan keenyas sababa cubbuudhaan jechuudha bofti bineensota keessaa isa tokko ture jechuudha bofti bineensota jiran keessaa isa tokko ture akkuma namaa kana dhaabatee deema ture jechuudha garuu sababa inni dogoggora hojjeteen abaaramee jechuudha har'as barnoota seexanaa ilma namaa itti kuffisaa jiru Warra kana fakkaata jechuudha. Har'as seexanni ijoollee addaam har'as barnootuma kanaan ijoolleen addaam hubannoo dhabuudhaan barnootuma kanaan har'allee ijoollee waaqayyoo kuffisaa jira jechuudha. Ijoollee waaqayyoo isin hubachuun isin irra jiraata. Daandii waaqayyoo irra deemuun isin irra jiraata. Tokkoffaarratti fedhiin foonii hafuuraan inni morma. Fooniin ni morma isaan kun waan jaallatan akka hin goone wal mormu hojiin foonii isaan kana fa'ii jedheetin kaa'aa jechuudha. Foon lubbuurratti lubbuunis immoo foon irratti isaan kullachuun wal faana deemuu jedha eenyu abshaala kan ta'e fedha foonii isaafin fedha lubbuu isaa wal madaalchisee waaqasaa duukaa kan deemu. akkana na jedhee ka'aa qulqullichi Phaawulos ergaasaa gara warra Galaatiyaarratti gaafa dubbifannu ijoollee Waaqayyo boqonnaa shan lakkoofsa kudha torbarratti. Galaatiya boqonnaa shan lakkoofsa kudha torbarratti. Tokkoffaarratti halleelummaa jedha. lammaffaa xuraa'ummaa sadaffaan immoo jireenya abboommii hinqabne alli namaa abboommii qaba. innumti isaa abboommii kannu nu abboomu immoo Kiristoosidha jechuudha. kanaafu jireenya abboommi hin qabne waaqa tolfamaaf sagadu waaqa tolfamaa inni jennu kun har'a akkuma aati keenya hewaan beekumsa barbaaddee bareedina barbaadde har'a namoonni baay'ee bareedina barbaadanii ija isaaniitti waan adda addaa hin hidhii waan argaa inni iraas mataasa akka malee kan guddisu. Uffata ciccitaa kan uffatu inni kun bareedina seexanaati bareedina waaqayyoo miti waaqayyoo bareechee nu Waaqayyo bareechee nu dhuumeera. Erga waaqayyo bareechee nu dhuume immoo isa waaqayyo nu dabalataan biraa dabalu jechuun waaqa tolfamaaf amanuu jechuudha. Kanaaf waaqa tolfamaa akka mana afuura hamaa mana mana seexanaa deemanii barumsa barbaachuun jireenya barbaachuun barbaachuun gaayila barbaachuun Jaaffaarratti diinummaa toorbaaffaarratti qocoollaa hin hinaafaa dheekamsa sagala afaan kurnaffaan ofittummaa yaadaan gargar bahuu kudhan lammaffaan barsiisaan gargar bahuu kudha sadaffaan weenoo kudha rafafaan machii kudha shanaffaan immoo gadhumaa yookaan immoo waanta hin taane albaa'ummaa sagaleen isaa inni gurguddaan seeraan inni kaa'u jechuudha.

isa tokko ta'u isa kana hin agarsiisa jechuudha warri kun hojii afuraatti galaatiya boqonnaa shan digdamii lama irratti gaafa dubbifattan ijoollee waaqayyo bal'iftanii ilaaluu hin dandeessu Egaa ija kee ijji keessan isiniif banama jedhee seexanni gaafa dubbate ijji isaanii baname maal maaltu isaan irratti raawwate inni tokkoffaan qullaa ta'aniidha. Ijji keessan isiniif ifa jedhe miti qullaa waaqayyo gonfoo bara baraa isaan uffisee

Waaqayyo eessa jirtu jennaan yaa gooftaa jecha kee dinne egaa onutoo baqannee bakka kana jirra jedhanii jechuudha. Baqachuun dhufe jechuudha. Sobni dhufe jechuudha. Hin sobanii jechuudha. Hin abaarsi isaanitti dhufe jechuudha. Hin abaaramani jechuudha. Abaarsa kana gaafa laallu abaarsa bakka afuritti ilaalla jechuudha. Inni jalqabaffaa irratti addaam hin abaarame hewaanis hin abaaramte jecha waaqayyo waan didaniif boftis hin abaarame laftis illee hin abaaramte jechuudha ijoollee waaqayyo egaa warri abaarsa kanaa mee akkaataa kamiin ilaallame gabaabsin ilaallee barnoota keenya hin banna jechuudha asuma irratti lammaffaaf eexiroos boqonnaa lama e lakkoofsa kudha afur irratti ijji isaanii yeroo hundumaa e, hawaan gara ejjaa ejjituutti in ilaala cubbuu hojjechuu irraas. E, aara hin galfatan namoota jabaataa hin ta'inis kiyyoo isaanitti wallaalchisuudhaan galfatu isaan kun warra abaaramaniidha isaan abaaramanii sagalee waaqayyoorraa adda ta'aniidha egaa warri abaaraman kun simeeyin ilaalla tokkof abaarsa bofa boofti sagalee koo waan diddeef jedhe waaqayyo qaamaan garaacha keen lafarra loohii jedhani qaamaan inni lammaffaa jireenya barabaraa. dhabeerraa yookaan immoo jannata irraati gara lafaatti gadi ari'ame jechuudha. E, sanyii dubartii jedha sanyii dubartitti siif gidduutti sanyii dubartittii fi si gidduutti xalaatummaan yookaan immoo xalaatummaan e, guddaa haa ta'u warri sanyiin dubartitti siin gaafa argan mataa kee dhahanii si'a ajjeessan. Atis immoo sanyii dubartittii gaafa argite koronyoo saanii hiddiiti ajjeese er, dheettiniin egaa hewaan uh, ala namaafiniif bofa gidduutti kaayee har'a kanaaf bofa gaafa arginu mataa dhoofnee kan kanaaf jannata waan baaneef jechuudha. Egaa bofatti bofa kan fakkeeffamu sa'aatii kanatti seexana jechuudha. Seexanaaf sanyii seexanaati. E, Dubartitti kan fakkeeffamu immoo hewaaniif haadha keenya qulqulleetti duburoo maaram darban e Sanyii bofaa warri ta'an immoo hamaa warra sanaa. sanyii dubartitti warri jedhaman ijoollee hewaan ijoollee maaramii barattoota gooftaa iyyesuus raajota luboota akkasumas daaqonoota farfattoota isaan kun sanyii dubartitti jedhamaniitu waamamu jechuudha abaarsa hewaan yeroo jennummoo ciniinsuun dura dhukkubsatu yeroo ciniinsuun gahin dhukkubsatu lammaffaarratti ciniinsifadhu sadaffaarratti abbaa manaa keetii gaditti buli jedhe waaqayyo jechu inni kun abaarsa hewaani Arfafarat isaf abbomama isaf jirat wali. Efesom boko nasha la kofsa. Sodomi la marrat. Iyasus Kristus kaku hara kesat. Isa kakuu mofaa keessatti Abar heewaan irra rakai. dhugoomse se jachul. Sadafarat abar sa addam. Sababa keti lafti. Kan abaram te ata utot. Lafti sababa keti. Hoji ati ujjetetin. Lafti kan abaram te ata utot. Lama Siya argatu je. sadaf arfa faratti hojjette amaate dafqite bultaa jedheeni arfa faratti dadhabbii keen bulii daddabbii keetiin bulii jedha arfa egaa abaarsa lafaati lafti immoo qoree finiini aramaa biqilchita jedhe qoree biqilchita jedheetiniin gooftaan keenya iyyasuus kiristoos hin dubbate. Ija isaa irraa hin nyaatiinaa kana achi hin duutu jedheera ija isaarraa hin nyaatina isattis hin bu'ina kana achi hin duutu kan jedhame isa kana egaa hardhaa cubbuudha jechuudha hin duutu isarraa hin nyaatina kan jedhame cubbuu hamaa waaqa malee waaqa tolfamaaf jiraachuu isa kana waaqayyo anaaf isin irratti baay'ee jibba jechuudha wal jaalachuu akka qabnu. Tokko ta'uu akka qabnu Waaqayyo gooftaan keenya in egaa inni dhumaa irratti hanaaf isin ilaallu nyaataan addunyaa kanarraatii akkuma ari'atamne kana dhiiga foonkoo kan nyaate jireenya barabaraa argata dhiiga foonkoo kan hin immoo jireenya barabaraa hin argatu Mucummaa Sillaaseen Mucaakoo hin jedhamu kanaafuu barnoota kanaan ijoollee Waaqayyo dhiiga Waaqayyo foonkoo Jannata gala nyaataan akkuma Jannataa ari'amne kana nyaataan immoo. dhiiga waaqayyoo foon waaqayyoo fudhachuudhaan immoo gara jannataatti seenna warri dhiiga waaqayyoo foo waaqayyoo hin fudhanne ni gala gaabbii gala gara waaqayyootti deebi'a dhiiga isaa foon isaa fudhadha jireenya bara baraa argadha abboolii keessa luboota gaafadha mana amantaa mana qulqullummaa keenya gaafadha daandii abboliin keenya raajicha ermiyaas boqonnaa jaalakkoofsa tokko irratti daandii abboliin keenya irra deeman irra deema jireenya keessaniifis. lubbuu keessaniifis boqonnaa argattu jechuudha waaqayyo nu barsiise waaqayyoo nu gorse maqaan isaa bara baraan kan toome kan olol ol nuuf yaa ta'u galanni waaqayyoof haa ta'u maqaa abbaa maqaa ilma maqaa afuura qulqulluun ameen waaqayyo hunduma keenyaa eebbisu.